الحمد لله الذي خلق فسوى، والحمد لله الذي قدر فهدى، والحمد لله الذي خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له العلي الأعلى، ونشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أقام مجتمعا على المودة والتقوى. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم على البر والتقوى. أما بعد، الحياة الزوجية، jiruu maatii mana keessaati, jaarsaa jaartii. أيها الناس اتقوا الله تعالى. Obboleeyyan ummata keenya, Rabbi sodaadha. فاتقوا الله عباد الله. Yaa gabroota Rabbii, Rabbii keessan sodaadha. اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة. Rabbii keessan ka nafsee takka irraa isin uume sodaadha. وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. Rabbiin isin irratti tiisaa، Rabbiin isin quba qaba. Jiruu mana keessanii Rabbiin ni beekaa. Rabbii keessan sodaadha. فيا عباد الله، لقد تحققت أمنيات كثيرة. Ummata keenya irra hedduu warri yaada bultii qabu mana isaanii Rabbii isaanii gadhaabeeti jiruu bareedduu jiraatan. من أبنائنا، ilmaan keenya irraa, dargaggeessa shamarran irraa, warra Rabbiin hiree isaanii mijjeessee fi umrii isaaniitiin as ga'e, إقامة بيت زوجية سعيدة، mallattoo milkii hatti milkaawan fuudhaa fi heerumaan mana isaanii warri dhaabe, ni'imaa isaaniitii fi hawwii isaanii warri dhaqqabe hedduu jira. Warri himmaa isaaniitti dhaqqabatee bultii jaare hedduu jira. ولكن هناك يا أسفا لله، ammoo akkas ta'uu wajji manni dhaabbachuu dadhabeeti sososso'a. هناك كلام العقوقية، waa hedduutu mul'ata. Fuuni naman dhibu, alaa galuun salphatti ilaalama, wajjin buluun immoo ulfaataa jira, wajjin buluun dadhabamaa jira. Manni ijaarame tokko, manni fuudhaa heerumaan dhaabbate, jiruu bareedduu kabajaa qabdu, tan rahmanni Rabbii keessa jiru, tan maleekaan mana sanii gad bobbaatu, tan ilmoon gaariin keessa jirtu ni xiqqaatti. Irra hedduu waliin makamee jira, jecha hama hamaa dhageessa. وهذا البيت له سمات ومواصفات. Ammoo yogguu bultiin ijaaramu, yogguu manni tokko gad dhaabbatu, mallattoolee amantiin ajajjee jira, milikkeetaa fi wasfii irratti jiraatuu qabu jira. Namni mana kana keessaa gad bobba'u إنه يسمى رب البيت، abbaa manaatiin yaamamaa, kabajaa qaba. Intalti kalee shamarranii yaamamtu haadha manaatiin yaamamti. وبينهما ولاد ilmaaniitu isaan jidduu kajeelama. Ollaa tukka mana tokkootitti haajama. Qalbii nama hedduutu isaanitti rarra. Bultii kabajaa qabdu tan risqii balloo qabdutti gandi eega. وكذلك akkasii wajj، إن البيت نعمة من الله. أمة الإسلام، obboleeyyan keenya, manni kun ni'imaadha. Bakka san gahuun qananiidha. Bakka Rabbiin halaaliin walitti nama fiduu san gahuun ni'imaa guddaadha. Nama Rabbiin tolee, nama Rabbiin fedheenitu bakka san gaya. Nama hedduu agarta, hiriyoota kee hedduu agarta, osoo bakka san hin geenye kan qaxaraa cabu. Nama hedduu mul'ata kan osoo mijjaa'iniif nasiibni isaa dabru nama hedduu agarta. ومع ذلك نعمة فوق نعمة، qananii gubbaadha. Ammaas yogguu yaadachuu feet هناك نعمة الأولاد، ammaas ni'maa qananii ilmaaniitutti aana. Eega manni jaalalaan dhaabbate, eega bultiin hayaata shari'aa irratti dhaabbatte, ni'maa addaan hin cinneetutti aana. وهناك قول الله عز وجل، آية ربي تسبكتو رابت: إن يكونوا فقراء يغنيهم الله. Hiyyeessa yoo taatanis anaatu isin duroomsa jee Rabbii wabii seenee jira warra halaalii walin dhufe san. Ayaanni Rabbiitis isaan gammachiisa. Yoo miskiina taatanis, yoo dhabaan walin dhuftanis, narra jira, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isin duroomsuun narra jira jedha. Warra halaalii walitti dhiyaate, bultii shari'aa irratti ijaaramte, Rabbii wajjin jira. يقول الله تبارك وتعالى: والله جعل لكم من بيوتكم سكنا. ربي من خيسا كنا ومن قبنياته ومن خريفتنته نعما والدرا دوبان سيرت لك وانتو تتيانا. فإن صبر الرجل، قربان منا يصبر، أبان منا يو ناني قبادة خنا يو بكا، makiinaa oofutan yeroo bakkaan ga'e, osoo hin gufachiifne, osoo namaan hin qarrayne, shufeera tahee jannataa yoo ga'e, shufeera tahee yoo akhiraa galche, Rabbiin ni'imaa akka tarree isaaf galchu waada seenee jira. Isaanii yaamama tolli mana sanii isaanii yaamama, ammaas yoo badiin mana sanitti dhalatte. لذلك كيف واقعنا أمة الإسلام؟ Obboleeyyan keenya, akkamitti jirra? Dargaggeessaa fi shamarran keenya warri osoo bultii micimsiifatin, osoo bakka hin gahin, osoo ba'an dandahin warri walitti dhufe hedduu karkaraarra jiru. Ummata keenya, bultiin kabajaa qabdi. Ijoollee teenya, bultiin ijoollummaa miti, tapha biyyeen taphatanii miti. فعليكم حرمة بيوتكم، mana keessan kabajaatti godha. Tapha ijoolleetii miti bultiin, taphan taatu. Tiishartii qaamaatii miti tanarraa fi borutti jijjiiran. Waan Rabbiin si gaafatu fuula isaatti. Nama guddaa tokko mana tokko bobbaafta كأن بيديك مجتمع، akka waan hawaasni guutuun si harkaa bobba'uuti, akka waan hawaasa warshaan itti oomishu jirtuuti. فإن صلح البيت، yoo manni tokko tole, hawaasa naannootu tola, ilmaan gaarii keessaa oomishama. Warshaan yoo bareede meeshaa bareedduu oomisha, yoo warshaan fokkate immoo meeshaan isaatis fokkataadha. Bakka inni itti tolfameetu nama dhiba. لذلك على الرجل المسلم، abbaa manaa irratti dirqame hedduutu jira. والتفتوا marraamee takka haayif millannu, naannawa keenyaa isaa millannu. Jaalaltii ilmaaniin guutamte, jaalalti jaarsaa jaartiin guutamte, manni jaalalarra dhaabbatu, utubaan jaalalarra dhaabbatu riskii harkisa, barakaa hedduutu isaan jidduu mul'ata. ويرزقهم الله أولادا، ilmaan hedduu Rabbiin isaan razaqa. Warra afaan walitti beeku, warra harraanni isaanii walitti qaceelu, warra hayaanni isaanii wajjin tolu, warra hiree isaanii wajji qaceelte, warra hiree isaanii ta Rabbiin isaanii kannatti jaalatu Rabbiin isaaniif tolchaa, Rabbiitu wajjin jira. عون الله في بيوتهم، gargaarsi Rabbii mana isaaniitti rooba, sagalee bareedduutu isaanirraa baha, ilmaan gaggaariitu isaanirraa oomishama jechuudha. فيا عباد الله، ummata keenya, obboleeyyan keenya, gaafa ni'imaan manaa akkana taate, gaafa ni'imaan ilmaanii hedduu kana taate, فعلى رب الزوجة، abbaa manaa irratti waa hedduu eegama, haadha manaa irraa waa hedduutu tiifama. Shari'aa Islaamaatu waa hedduu irraa eega, diin Islaamaatu waa hedduu irraa eeggata, jannataatu ummata hedduu irraa eega. لقد بين الله في كتابه. Rabbiin Qur'aanaa fi hadiisa keessatti himee jira. Akka feenetti haa jiraannu, nuu beeka jettanis mana keessan. Akka Qur'aanaa fi hadiisni isinii beeku yoo jiraattan wayyaa keessan. لأن الحياة الزوجية, kabajaan jaarsaa jaartii jidduu jiru, kabajaan manaatan mannirra dhaabbatu, حياة سعيدة, jiruu milkiiti, jiruu milkii mana lameeniiti, jiruu jannataati, jiruu duniyaa keessatti gammachuuti, jiruu hireen boodaatii fi irratti hin toltu. Yoo ta Rabbiitiin sii tolte wayyaadha. حقا على كل واحد وما له وما عليه, waan siif jiru beekuun barbaachisaadha. Dirqamaa fi mirga sii jiru namni manaa tokko beekuu qaba. Haati manaa dirqama qabdi, akkasumatti mirga qabdi. Abbaan manaatis dirqama qaba, akkasumatti mirga mataa isaa qaba. فله أن يعلم, beekuu barbaachisa, ما له وما عليه, haqa isaaf jiru, mirga isaaf jiruu fi dirqama isarra jiru beekee jiraachuun isaaf barbaachisa. قال الله تعالى: وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. Guyyuu kaati feetu siin taatu, guyyuu hayaanni kaati oofu feete siin deemu, guyyaa aduun bariitu, halkan Rabbi biraa dhi'u, aduu Rabbi biraa bariitu, كما تشاء, dhibbaa dhibbatti kaati feetetti siin deemu. Amrii Rabbii, amrii kana harkaa qabuutu jira. Rabbii koonii gara gaggalchuutu jira. Rabbii wanni hundi isaan bobbaatuutu jira. Addunyaan ammas deebitee hayaata duniyaadhaati. Jannata qofa wanni ati feetu siif argama. Dhibbaa dhibba wanni ati feetu siin argamu. فعليك بالصبر على الحقوق الزوجية. Maatii manaa tana yogguu bobbaaftee galchitu, hogguu jaartii teetii fi ilmaan kanaas jiraachiftu, waajibaata sirratti raawwattee kan dadhabde Rabbii keetti kadhatta. فعليك بتقوى الله, Rabbi sodaadhu, Rabbiin si gargaara. ولا تنوي, immoo niyatin aara keetii fi hawwii keetiin nin tolche jechuun niyyatin. Ilmoon ati uleen hin qaceelche jettellee ni jallatti malee hin qaceeltu. فاتق الله, Rabbi sodaadhu, Rabbii keetitti addadhu. يقول الرسول صلى الله عليه وسلم في حديث القدسي: كلكم ضال إلا من هديته فاستهدوني أهدكم. Isin cuftinuu jallatoodha, isiniin qaceelchaa qaceelloon irra barbaada. وكلكم جائع إلا من أطعمته, namaan nyaachise malee hundi keessan beela jirtan, ana isin nyaachisaa riskiin irra barbaada. Hidaayaan harka Rabbii jirti. Ilmoo takka tan jallattiin murattee yoo nan caccabsee qaceelchuu baadhe hojjette, hanguma san Rabbii si dallanee mucaa si harkaa baatee ofe. Yoo hogguu qaceelchitu sanillee, hogguu adabdu sanillee, Rabbi na gargaari jechaallee yoo adabde, Rabbiin takkittuma san itti sii qaba. فلا هداية مع اللعن, abaarsaa wajji qaceelloon hin argamu. Ibsibbuu wajji qaceelloon hin ta'u. Darbachuu wajji hidaayaan numan dhufu. فعليك بالإصلاح في نفسك, dura hidaayaa nafsee tee keessa gad buufteeti dandeettii tee hunda yogguutti fixatte, dandeettii tee hogguutti kanniti, mana kee hogguutti kanniti, Rabbiin mana kee daciifa san firii siitti godheeti sii qajeelche jechuudha. وهناك بيوت, mana hedduu imimmaan keessaa booyuu agarte, mana hedduu sagaleen keessaa baatu garte, intala dubraata bakka hin taane hunda dhaabbattuu mul'ata. Jiruu hayaata dheengaddaa isin jaartan, jiruu bareedduutti laftee gabrichi jaare, tan yeroo xiqqoo booda diigamtuu agarta. Jalqabni siitis waan hin toliniif booddeen siitis hin qajeeltu. وهناك أموال طائلة, gatii hedduutti baaftanii si intala fuutan, gatii hedduudhaan gurbaanis fuudha, intaltinis gatii hedduun heerumti. If agarsiisuufi waa hedduutu ba riskii hedduutu dhangala, ni'imaa hedduu agarsiise hedduu gaggeeffama. ولكن النعمة, ammoo agarsiisni silaa tolu manni san qaceelee bobbahee gammachuun jiraachuudha. Isan yogguu san gammada abbaan intalaatii fi abbaan gurbaatis, yogguu san gammada rahimninis. Bultiin manaatun tartiibaan deemuu barbaachisa. يقول الرسول صلى الله عليه وسلم, نبي قيسن سنين جا سنين دادة dirree maasharaatti intala ilmaan hortu, mana gammachuun keessaa gabbobbaatu, mana maleykaan itti galtu. Mana shayxaanaaf diina ta'u hedduu Rasuulli sallallahu alaihi wasallam, "Fa innii mukaasirun bikum," boru isiniinin dhaadadha, boru isiniinin falma, boru isiniinin ani mul'adha jeetii isinitti hima. Hayaanni zoogiyyaa hogguu dhaabbatu, yoo tapha taates tapha shari'aa hedduu jira kan jaarsaa jaartii wajji taphatan. Yoo gammachuu taates gammachuu kitaaba Rabbiitu hima, hadiisa Rasuulaatu hima, sahaabotaan naafisi duratti dabre. Laakiin bultiin keenya akkamitti fooyyoytee bareeddee dhaabbachuu dandeessi? Maali guyyuu imimmaan dilli kun? Maali guyyuu sagaleen dilli kun? Maali wal arrabsuu fi walitti bu'uun dilli kun? Maaliif manni muslimaa kabajaan hin jiran? Maaliif namni muslimaa yoo wal afaan dhufe maaliif mana isaatti hin fixan? Maali hayaata keessatti jibbantii isaa baabaate tajoollee yataameessitu, tajoollee imimmaan buuftu? Billaahi alaykum, ra'aytu bi'ayni, jidduu tana keessa ija tootiin arkeen ture ilmaan hedduu kan beeyaadha abbaa wal badeef jecha boru. Fadakartuum, nin dubbisee nin qaqqabadhe, fa'iizaa fi ijoolleen san garaa na balleessite. Falidhaalika fattaqu Allaha, Rabbi sodaadha. Daa'imman keessan jiruun hin yataameessina, ijoollee keessan keessa sammuu waan biraan dhalachiisina. Yogguu wal badanillee namni mana keessatti wal bada, yogguu wal afaan dhufees namni mana keessatti fixata. Ammuma walii aaranii ammuma waliin kofluun ni mijjaawa. Waan naamusootaa fi jiruu balleessurraa fagaadha. Awwaluhaa alkhaxaru, fitinaan guddoon jiruu balleessitu, mana takka tan balleessitu, addukuulu fi shu'uuni ilfardiyya, namni bultii namaa keessa seenuudha. Rahima fedhees haa ta'u, nama fedhees haa ta'u, abbaan talaatiis haadhan talaatiis haa taatu, eegan tana kennan bultiin talaa keessa seenuun dhoorkaadha. Akkuma nama bultii facaaseen laalama. Intala yogguu gad kennan, hogguu intalti mana namaa leeyte, akka jaarsa sanitti kabajju, akka mana sanitti jabeeyfattu, akka hayaanni sitti bareedu, akka Rabbitti sodaattu gorsite haati, abbaan akkasi gorsa. Namoonni tokko tokko intala kennanii shu'uuna intalaa keessa harka kakkaayyatu. Warri harkan bultii intalaa keessa naqatu, harka keessan dachaafadha. Yoo Rabbiin itti tolche du'aayii isiif godha, Rabbiin du'aayii isin gootaniif Rabbii isiidhaaf tolcha. Yoo rakkattees ni qajeeltiifi, yoo har'a rakkattees boru toltiifi. Lidaalika hayaanni guyyaa tokkoo fi lamatti hin jijjiiramu. Akkuma haadha abbaan wajji turuun jijjiirratanitti, jiruun intala isaaniitis, jiruun gurbaa isaaniitis guyyaa tokkoo lamatti hin jijjiiramtu. Jiruun maallaqa qofarra hin dhaabbattu. Wataquumu alayhaa asaasan ala almawaddati warrahma, jaalala lameen irra dhaabbatti. Yoo jaalalti jiraachuu baatte horiin jaalala fiduu hin danda'u. Yoo jaalalti dhabamte, hiyyummaa yoo jiraattes, yoo hiyyummaan feete jiraattes, yoo jaalalti jiraatte qabeenya guddaatu isaan jidduu jira. Wanni jiruu namaa booreessu harka bultii namaa keessa takkaayyachuudha. Wasaaniyan haasidu, lammaffaan bultii namaa keessatti kan balleessu haasidootaa fi ollaa tokko tokko, mikrii takka takka tan waa hin taane nama gorsitu. Namni akka hireetti bula malee akka hiriyaatti hin bulu. Lidaalika shu'uuna daakiliyyaa keessatti Rasuulli sallallahu alaihi wasallam gaaf tokko qabrii takkatti dhufee qabrii gubattu arke. Qabrii sanirraa namni tokko maal balleesse jennaan, nama faradaan afaan hin teenye, nama jidduu dubbiin deemu, nama dubbii kaan irraa kaanitti himu, haasawan taane wal jidduu facaasuun, haasawan taane nama jidduu oofuun duudaa garaa akka ta'an nama taasisa, bultii manaa bareedduu akka facaasu taasisa. Wasaalisan cadaawatul munaafiqiin, qabxiin sadaffaa munaafiqtoota ofirraa eeguudha. Li'anna almunaafiqiina, munaafiqni bultii bareedduu irraa gammachuun qabu, bultii jaalalaarraa gammachuun qabu. Nama nagayaa wajji jiraatu, nama hiyyummaa wajjiin obsu, nama qabaatus qabeenya kabajaa wajjiin qabatu munaafiqni gammachuun qabu. Munaafiqni yeroo hunda fitinaa islaama jidduu qabsiisuudha, jaarsaa jaartii jiddutti fitinaa uumuudha, ilmaanii fi haadha abbaa jiddutti, ollaa fi ollaa jiddutti. Yaanni isaa wahadafuhu, kaayyoonsaa namni walitti bu'uudha. Fuula gamanaatiinis gaarii ta'e argamuudha, fuula gamanaatiinis gaarii ta'e argamuudha. Waan inni sii dalagun beektu. Munaafiqa firraa eeguudha. Li'anna almunaafiqiina, yoo bultii diiguu taate, munaafiqni mana Nabii baatii takkaaf facaasee ture. Baatii takka guutuu zawjatii Nabii sallallahu alaihi wasallam tan hedduu isii jaalatu, tan hogguu mana seenu waahiin isii biratti maleetti hin buune, tan hogguu huccuu isii jala seenellee Jibriil isirraa nafne, tan akka lubbuu isaatti jaalatu, tan yeroo hunda gammachuu malee takkaa wal jibbantii isaan jiddutti hin dhufin, baatii takkaaf munaafiqni mana Nabii diige, baatii takkaaf mana Nabii balleessan. كما أخبر الرسول صلى الله عليه وسلم، أكا حديث يدو خيست حديث الإفك، kijiba kayanii kijiba uumanii mana keessa dubbii shakkii kijiba facaasanii bultii nabii facaasan. Waan bultii diigurraa namni if eeggachuu qaba. Keessattuu kijibaa wajji jiraachuun hin danda'amu. Wakadhaalika, akkanumatti naamusoota tokko tokko, naamusa ilmi namaa irraa guddate, fakkeenyaaf naamusa gaafa dardarummaa qabanii fi ha gaafa eega fuudhanii adda, naamusni gaafa shamarrummaatii kaanii sadda. Haadha manaa jechuun laaftuu miti. يقول الرسول صلى الله عليه وسلم: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Cufti keessanuu itti gaafatamaa, cufti keessanuu itti gaafatamarraa ni gaafatamtan jaammaas itti gaafatamaadha cufti keessan. Mana ilmoon nagayaa keessaa bobbaatu, mana jaalalti immoo fayna keessaa bobbaatu, mana namni yoo walitti afaan dhufe هناك عتاب ومودة, jaalalaa fi booruu waliin makamee mana keessaa mul'achuu danda'a. Gandi keenya duraan fide arrabaa ilkee duraahuu ilkeen hin baan, arranninis ilkee duraan ba'u, laakinnahu manni kun guutuu akka Rabbiin sii uumetti jiraachisuu hin dandeessu. Kulli namaatu هناك عتاب ومودة ورحمة, rahmataa jira, dallansuu jira, waan si wajji waan namaa wajji nama waliif fiduu jira. Kabajaa fi mirga yoo eeggatan sunis daftee dhumti. Keessattuu obboleeyyan kiyya, baatii Rajabaatu seenuu deema. Jalqabatti wanni isin himeef baatii Rajabaan seenuu deema. Rajaba booda Shacbaanaa seenuu deema. Shacbaana booda maali? Ramadaanaa dhufa. Baatii Rajabaatii fi baatii Shacbaanaa waan dalagamuutu jira. Irra hedduu mana irratti dalaga shayxaan, waan hojjetamuu jira. Jalqabatti firraa beekuu waan qabdan, iblistichi dur Rabbitti kakatee darbame baatii Rajabaatii fi Shacbaanaa keessa mana diiga. Maaltu tana fichisiisee har'a tana khutbaan irra godhan hin jedhina. Arkuuf teessan waaqa irra jiraachuu baattus, nama hedduu dhageessa kan bultii wallaalu. Amma nama hedduu agarta kan manni isaa karkaraa jiru, akkamiin ta'a dubbachuu sodaata. Nama hedduu agarta intaluma qajeeltuu tasaa tana jinnii taatu waan taate kan beeku. Gurbaa hedduun mul'ata ka dur qajeelaa ka ji'a lameen kana buttuu ta'u, maal waan ta'e hin beeku jettee tan intalti irraa boochu. Afaan waliin wallaaluutu dhufuu ta'a. Jalqabatti beekuu qabda, ibliistichi yogguu Ramadaan dhihaate wanni inni godhu, duulli qaceellotti inni irra bobbahu salaata afaan nama dhorkuu miti, soomana sunnaati isin dhorkuu miti, yoo feete halkanis dhaabbachuu isin dhorku. Bultii gammachuu akka isiin Ramadaana dhafne ni godha. Obboleeyyanii fi saahiboota ollaa nagayaan jiraatu walitti buusa. Shayaaxiinni yoo si dadhabe insiitu si dhufa. Dubbuma duratti lash jettee akka bishaan gadoo deemtu tana ta wal afaan garagaltu agarta. Ibiddatti qabsiisee gurbaas hasabri hin qabne agarta. Wahuma xiqqoo irratti, waan duratti tatanaa olii irra sabbaru xiqqoo irratti kan sabbarre garta. Haadha manaatiif tanuma lash jettee duraan deemtu ta jijjiiramtu agarta. Lolli isaaniitis kayoo kees bakkatti dhaabbatu hin qabne, hanga bakka iblistichi oofu san gahu. Booda tan inumaa ni kattabachuuf dhufe. Ni yaadatama, namni hundi ni yaadata. Aareetiin jaartii gallakkisee akkamiin ta'a? Sheexaanni hogguu bakka nikaatiin si gahe gowwaa إني أخاف الله رب العالمين dantaateeti si balleessee nuti Rabbi sodaanna si jaa. Achi booda rakkoo teessiitu matatti itti hafa. Iblistichi mala namaa yaadu ni dhabama hogguu wasanaa si baas, keessattuu bultii keessa hogguu bakka nikaatiin si geesse. Obboleeyyan kiyya, ibiddi yeroo jalqabaa waa dawaa miti. آخر الكي الدواء jedha. Ibiddi xumura ijibbaata xumuraati. Hiikkaan bultii manaa keessatti fara isa xumuraati. Dhugatti Allahaan halaal irraa waan jibburraa hiikkaa. بالله عليكم, salphatti dhaabbattee salphatti bultiin hin diigamtu. Akkumatti hiikuu kan beene, ka bultii sanuu mi'eeffatin, ka hiikkaan dhaabbatu dhageessa. Waan obsee fi waan hin obsin osoo hin beene, kan akkanumatti dallansuun dadhabee faa dhufee alaa. Iblistichi hogguu alaa namtichi ol deemu. Rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam mizaana godhee jira. Hogguu mana keessanitti dhihaattan siwaaka siwaakkadhaa. Salaamtaa ja'aa. Warra keessanirra salaammadhaa. Bismillaahi jechuun seenaa ja'a. Hogguu lakka mana dhihaattuun, namni hogguu mana dhihaatu beelaa fi dheebuu jalqaba. Dadhabbiis ni eegan. Zikrii ni irraanfata. Hogguu zikrii inni irraanfate, sheeyxaantichi isa wajji bobba'u, arra bakkatti gallu arkanne, qoonqoos ni eegganna jedhee mana seenee tatta. Achi booda haadha manaatis joollees waan hin taane daddalasiisa. Ija namtichaa, ija abbaa manaa waan hin taane agarsiisa. Tunis maaliif akkas ta'a? Wahuma xiqqishoo irratti yaa'iin eegala. Karoorri isaa guutameefii jira. Kanaaf jecha naamusoota manarraatti galaniitu jira. Sheeyxaanni yogguu dura abbaan manaa manatti ol qajeelu, afansaa keessa bobbaheeti lulluuqee fi jecha inni jechuu deemu hunda akka ikhtiyaaraan alatti baasu taasisa. Kanaaf siwaaka keessatti deeman, abbaan manaa yogguu manatti dhiyaate ni siwaakkata. Yogguu inni siwaakkate, haati manaa lafaa kaatee siwaaka san fuutee fi bakka isaa keessi. Wallaahi, wanni guddoon osoo jiraatte hudhabamte jechuudha. Gaafa isin lafaan kaan, gaafa abbaa manaa ka dadhabee dhufeenis, "Abbaa kee waan jiru gaafadhu, ilmoon gaafa," jette. Billaahi aleekum, Rabbi sodaadha. Dubartiin manaa, Rabbii keessan sodaadha. Jannanni keessan abbaa mana keessanii harka jira. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam, "فإنه جنتك ونارك." Intaltii jaarsa gammachiisuuni jaalala Rabbii barbaaddi. Waan tawassulaan seentan qabdan isin dubartoonni, keessattuu warri abbaa manaa qabu. Jaarsa kee gammachiisuu tawassula seenuu dandeessa. Daddaftee dubbiin akkas irraa jijjiiramtu, ilmaan akkasiif qaceelan, rizqiin akkasiif ballattu, abbaa manaa gammachiisuun Rabbi tawassula seenuu ni dandeessa. Sagalee bareedduun waa hedduu jira. Huquuqa zawjiyyaan khutbaa tokko irratti hin raawwatamu. Ammoo Ibliis irraa if yaadachuun barbaachisaadha. Koottaa wal haa gargaarru. Koottaa bultii wajji haa qabnu. Koottaa haati manaa akka haadha manaatti haa jiraattu. Koottaa abbaan manaa kabajaan haa jiraatu. Shayaaxiina baatii Rajabaa nutti murate, ka mana diiguuf karoorfate, ollaa fi ollaa walitti buusuuf, rahimaa fi rahima, ilmaanii fi haadha abbaa walitti buusuuf, sheexaana Rajabaa fi Shacbaana nurra dalagu hulaasaa haatti cufnu. Rabbiin nu haa gargaaru. Rabbiin khayrii nu haa qaxxamsiisu. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه، إنه هو الغفور الرحيم والبر الكريم. رب العالمين، والعاقبة المحمودة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله تعالى. Obboleeyyan keenya, Rabbi sodaadha. فاتقوا الله عباد الله. Yaa gabroota Rabbii, Rabbii keessan sodaadha. الذي خلقكم من نفس واحدة. Rabbii lubbuu takka irraa isin kalaqe. Rabbii namummaa wajji isin jiraachise. Rabbii jiruu tana keessatti wal isinii laaffise. وجعل بينكم مودة ورحمة. Isin jidduu jaalala kan godhe, kan wal hin beyne, kan wajjin guddatin, kara himummaan teessanillee walitti naami. Intala siif jecha baatee dukkanaa fi ifaa si wajjin obsitu, hiyyummaa fi harkata si wajjin tan obsitu, unuusatuka boohartii tee ka Rabbiin si bira kaa'e. فاستوصوا بالنساء خيرا. Jaartii teessaniif khayrii dhaama. Jaartii teessan gammachuu wajji jiraadha. Haqa isiif irraa eegaa jaa Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Namni tokko tokko immoo jaartiin isa bira kabajaan qabdu. Ala yogguu bee amala gaarii irraa agarta. Naamusa bareedaa qaba, akhlaaqa gaarii qaba, hurmaa mana isaatii kennuu hin danda'u. Obboleeyyan kiyya, kabajaa manaa kennuun iimaanarraayi. Kabajaa jaartii teetii kennuun iimaanarraayi. Ammoo kabajaa jaartii teetii kennuu jechuun jaartiin asi bulchitu jechuu miti. يقول الرسول صلى الله عليه وسلم، ربي رسول خير كنجا، استوصوا بالنساء خيرا. Dhalaa teessaniif khayrii dhaama, gorsa, sossoba, wa'ada bareedaa dhugaa wajjin haasawa. فعليكم ija teessan alarraa dhoorka, bultiin mana keessanii isiniif tolti ja Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Akkana jedhan: tokkoon keessa yogguu gad ba'u. فرأى امرأة جميلة.